ijoollee sadi. Ijoollee Arsiiti. Arsiisa. Arsiiba. Dhaloota kee. Iddoon dhaloota kiyyaa Gooshaa Xeemalaa. Ashama harkafuuni jirtu hordoftoonni koo nagaa keessanii nagaa koodha. Sinis baga fayyaa nagaa keessan taatanii eeggamtanii waan eeggeessanii. Egaa waa'een obboleettii keenya kana hedduu tokko nama gaddisiisaa dhugaa dubbachuu fi haala kanaan akkanatti dabadabamtee haadha ijoollee sadiiti. Daa'ima kootan guddifadhaa beeluun baasa dhoobuun baasa jettee biyyaa baate haala kanaanidha kan ishiin dabadabamtee akka saree san alatti gadi ari'amte jechuudha. Silayyuu osoo beektu seerri jiraatee akkasuma mangistii qabaannee nama nuuf dubbatu osoo jiraatee haala kanaan roorrifamnu jechuudha gola namaa keessatti. Sababni isaa Araboonni illee nu kabaju jechuudha. Maallaqa ishiin arganne akkasumallee haala kanaan akkasitti dabadabdee amma dhiigee uniformii keessa ba'e jechuudha. Nafti ishii kun ishii dhiigee too'ee akkuma isinitti mul'achaati jiru. Akka tasaa ta'eetii sagalee ishee akkuma durarratti dhaggeeffattanii kan ijoolleen sabni ishii Itoophiyaa kan ta'an ofitti qabanii too'ii yaada ishii kana haasofsiisaa jiran jechuudha. Mucayyoon tun dhalattuu Arsiiti. Nama gaddisiisaa dhugaa dubbachuuf taananii maaliif akka ta'e hin beeku. Yeroo baay'ee keessattuu Saawud Arabiyaa keessatti ijoolleen keenya baay'ee dararamaatu jiru. Ijoolleen Oromoo baay'ee kana sagalee hin qabanii kun isaanii ajjeeffamu kun isaanii maallaqa malee hojjetu damoosa osoo waan akka hin laataniif natsaa tajaajilu akkasumallee kinoo akkanatti dabadabamaniit damummaadha isaan baasaniit akka saree san gadi baasanii akkanatti isaan gatanii. Wanti kuni yeroo dheeraa kan turedha. Har'a osoo hin taane yeroo dheeraa kan turedha. Odoo al takka al lama yeroo akkas ta'utti seerri wayin dammoo imbaansiin achi keessa jiru tarkaaffii tokko fudhate silumaayyuu obboleenyi keenya sabni kabiyyuu jechuudha kabajamee siraatan hojiisaa hojjetate kan nagahaan biyya isaatitti galu ta'a jechuudha. Obboleettiin teenya tun haala kanaan akkasitti dabadabamtee beeluudhaan dhoobuudhaan rakkoon meeqa ishii qaqqabee akkanatti akkan duune akkan jiraanne akka bakka namummaadha baate namatti hin deebinetti akkas ishii godhanii akka saree san gadi baasanii alatti gatuu jechuun dhugaa hin beekani sammuu akkamii akka qabanis Arabni duruu garaa jabaataa kan isaan immoo adda kana hin beeku nama gaddisiisti dhugaa rabbiitti fu. Hedduu kana nama gaddisiisti viidiyoo kana laayikii sheerii godhaa too'i maatii ishiiti kan barbaachaa jiran jechuudha. Amma akka ta'etti gargaaramtee akka daa'ima ishiitti nagahan amma kana lubbuun ishii keessa jirti. Haala kanaan daa'ima ishiititti akka galtu daa'ima ishii barbaachisan jechuudha. Dhalli ishii keessattuu biyyatti illee galtee too'i biyaansi itti kadhatteellee haa guddifattu dhugaa dubbachuuf taanan nan guddifadha beeluun baafadha jettee biyya baate. Haala kanaan dabadabamtee garuu akka saree sana alatti gadi ari'amtee jechuudha. Sirumaayyuu seerri hin jiru kan imbaasii hin qabnu, mangistii hin qabnu, nama sagalee nuuf ta'u hin qabnu haala kanaan jireenyi nuti jiraannu jechuudha. Wakana maatii ishiitiif ishiin ala jirti jedhaniituma yaadan bakka waanuma qananii keessa jirtu isaanitti fakkaata. Haala ishiin itti jirtu kana eenyutu argaa fi eenyutu beeka waaqa tokkicha malee. Keessattuu jechuudha obboleenyiwwan koo dhugaa rabbii dhala godhattanii oduma biyyaayis ba'uu baattanii bakka odoo kadhattanillee guddifattanii ta'ee immoo bakka namarraan hin beeku bicha dhugaa sa'aatii kana wanti hundumtuu ulfaachaa jira. Wanti hundumtuu jechuudha yeroo teekinooloojiin hin babal'anne yeroo homtuu hin jiru sun dhugaa dubbachuuf taanaan mirgi namaa keessattuu shamarran Arabaa kabajamee siraatan hojjetatteetoo jiraatti. Sa'aatii kanatti garuu baay'eedha kan nuti dararamaatti jiru jechuudha. Keessattuu Saawud Arabiyaa kana. Ijoollee keenya Saawud Arabiyaa jirtan rabbiin siffaan haa ta'u waaqa wajjin